baasuu jechuun ingilii hasib waggatti meeqa baasa namni guyyatti sirba 10 baasuu dandeetti qabu waggatti meeqa baasa jechuun hasib ingilii baayisaa isinuma jechuun garuu osoo dandeetti guyyatti sirba 10 baasuu qabu maalif dhiise saba bal'aa kanaaf saba gara laafessa kanaaf saba arjaa kana hin arrabsiisu tokkoffaa aniin kun yoo TV keessatti ijoolleen na argite ijoolleen na dammaqxi isin gala ijoolleen na dammaqxi because gurraacha gurraacha waan ta'eef isin gala lammata sagalee kiyya kana yoo dhageette daa'imni dubartiin babbareedduun hin rifatti hin baaraydi because sagaleen kiyya kun iyyaaf malee sirbaaf hin ta'u namni miizana ufii beekuu qaba yaa jara keenna hawwiin akkuma jirutti ta'ee eenyumtuu bakka gaarii dhaquu barbaada. Eenyumtuu bakka gaarii dhaabbachuu barbaada garuu mootuu chilootaa yaasfalli gaalle inoo kunu kana maa wallaaltan pilis waan feete amma azmaarii bittoon nanyi azmaarii ta'anii yeroo namni du'e yeroo firiirraa du'e yoo booyan sagalee sanii noo maatara garuu artistii dha'uufiin jedhanii arabannaata artiin ikkoo kanama dhuunfatii miidhan. Suma dhugaa rabbi isinitti maraani garaan kiyya kun keessi na gubate namoonni hin dubbadha jira hin daggaaxaami chaanaaluu hundaallee bakka kana feesbuuku gadal gabbaa minum maadargaal chilum bisootin ye saamintinaa ye tilaanti wodaan laawaxaa nu gidi akkas chaalut harkaan sheer gootan jechuu isin egale innaa baxaamno bakka yeroo tokko dhuguma rabbi isitti yeroo waa baaftani keessattuu sirbi haarawa ba'u bareeda. Kan nama hawwatu ta'uu qaba fuulallee duraan bar koo duraan bar artistoonni fofokkataan kaasseeta faan gadhiisan artistoonni fofokkataan suuraaf qana baranii ka'anii gadhi dhiisan oodiyoodhaan jechuudha. Ila fakkeenyame sirba Ibroo Ibsaa fudha artisti Ibroo Ibsaa sirba inni awwala baase Ibroo Ibsaa jechuudha. Nin deemaa walloo. Magaal dammada yoo inni yeroo laalu namni kun dhalaantuun keessattu onnee dhisiitu adda magaal dammada nin deemaa walloo ka'ee keema karaa walloo yoo inni yeroo namni kun jaalalaan qabamee achumatti gaggaba jechuudha sigalee sirbi tokkoffaa irratti bahu sirba akkasii ta'uu qaba fayyisaa furii fudha yeroo dura baasu fayyisaa furii. Jaalalli kee kan dhugaadhaatti yes takka turree gargar faacaana noo neevar yaantala booranaa bonatti yaantala baagadaa callee dachaafattee bonatti hin bareeddi aadaa mana kee irra na deddeebisa dadhabee maali furmaannisa dandeedaa darraa barree. Ana jufaara barra jedheen bakka ina zabana sanitti jechuun isin hin beektan nadhoon kun hundi yoo sirba fayyisaa furii jala keette yoo jaartii mootummaallee taate achumatti gaggaabdi bakka mana keerra na deddeebisa dadhabe maali furmaannisa dandeedaa dhaddaan barree ana tujaara barra jettaa yoo feetillee yoo haftaa bitaate jechuudha yoo miskiina taatellee ana bakka sirbi kee kun tokko. Ergaa dabarsuu danda'a lama jaalala nama qabsiisuu danda'a sadii sagaleen kee bareedaa ta'uu danda'a afur kiliippii walitti qajeeluu qabaachuu danda'a jechuudha sirboota haarawa yeroo dura artistoonni baatanii sirrii sirbi fayyisaa furii ka jalqabaa Ibroo Ibsaa ka jalqabaa sirba jechuudha sirba biraa eenyuun muluu baqqalaa fudhaama. Muluu baqqalaa intaloo miila gurraattii tanaaf baanaan malee warra dhiiraatiif jara lamaan dhiiraatiif sirbee miti muluu baqqalaa fudha. Muluu baqqalaa ooyyaa magaalaa yakkaloo garri adaanaanaanaa sanii miti isu adeelam ka tokko faa sanii hawwii tazarraa fudhaashi sirba dura kaawwii tazarraa hawwii tazarraa boora kaatu boora finfinnee irra kaatu. Boora finfinnee irra kaatu siseetaan orma waamee maali namni wal fakkaatu wujjatte laal sirba haarawa kan dura awwaala fide jechuudha hawwiin. Boora finfinnee irra kaatu siseetaan orma waamee maali namni wal fakkaatu bakka namni hundi yoo sirba kanaaf dhalaan hundi dhiira karaa deemu jaalala ofiis seeti
Diri hundi ala kara demtu jalale ofisi abaka mali namni wal fakkatu yeteni keza buute namni yada wal ega yechu sini gale isayumit goti cheke na chalu hundesa sirba harawa tokko faini basechu mashoko arage zijima mashoko qallate furdata mashoko namni michu qabu mashoko amma te dungata mashoko namni michu qamne mashoko kopadu dubata jimma jinta tin kubasi kaba biyan fagane jara lake nenenenada anu maranne yaren Senegal akaditti sirbi artistoni undu yero harawa sirban sirba babareda onne ummata kana daku rigite onne saba isake dise kasabab sabla mota daku gaddise yiju malefi yero dura yo sirba bareda wan bareda gadute sirba lamata jidugale salleo babte tokfokata leo babte makan ke sitarera bakka chow ante gize dura duftu dirastai dalastai sirba duru sari sirba bareda gadufnan kuntati wuli gadin debit wuli zinna magafa durasanin moralin sika ade mayichu